Miidiyaa Raadahaa Raadahaa Raadahaa. Ulamaa beekaadhaa fi hayyuun dachii bareeddee dhugaan warra diin barsiisuu tawxiidaa faqiidaa ulamaa gaggaarii nuuf ta'an fakkeenya guddaa. Ulamaan soora qalbii teenyaa ija ummataa tiisan. Ulamaa ulamaa rabbiin nu badhaase. Bismillah, Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Ashamaa harka fuunee kabajamtoota jaallatamtoota hordoftoota qophii keenya. Nageenyi keenya bakkuma jirtanitti qilleensarraan isin haa dhaqqabu jechaa imala ilmii keenya tokko lama jennee jalqabneeti jirra. Egaa torbeedhaan dabran sagantaan keenya addaan cituu isaatiif dhiifama isin gaafachaa kutaa sadaffaa sheeka sheekotaa kan ta'an Sheek Yuusuf Ciroo yookiin immoo Sheek Aadam Alii Qumbii qabannee isiniif dhiyaanneeti jirra jechuudha. Sheekni keenya sheeka sheekotaa hedduudha qabna, hayyoota hedduudha qabna, hayyoota qabnu kana immoo akkuma ogummaa isaaniitiin, akkuma hayyummaa isaaniitiin, akkuma dhiyeenya keenyatiin itti dhiyaannee irraa haa barannu, waan dandeenyeen cinaa haa dhaabbannuun dhaamsa keenya kan har'aati. Egaa akkuma arma dura dabarsine kutaa tokkoffaa fi lammaffaa keessatti sheekni keenya waan irraa barannu hedduu nuuf akeekaniiti jiru, nuuf eeraniiti jiru. Nutis immootu waan isaanirraa arganne kana yookaan waan isaanirraa baranne kana nama dhaloota boriif dhaalchisu nu haa taasisu jecha kutaa sadaffaa sheek yookaan ustaazni keenya kabajamaa fi jaalatamaan Ustaaz Kaamil Shamsuu akka itti aanu kanatti qabatee nuuf dhiyaateeti jira. Mee turtii Ustaaz Kaamil Shamsuu sheeka keenya sheeka sheekotaa Sheek Yuusuf wajjin taasise kutaa sadaffaa fi isa xumuraa hordofnee walitti deebina. Turtii godhaa. Sadarkaa biyyaatti saananse disee faarse qur'aanaan beekatu jaala walaala eeysaa dhufee wal madaala. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Daawwattoota keenya akkasumas dhaggeeffattoota keenya, egaani mariin nuti sheeka keenya wajjiniin eegalle akka gabaabaatti waan dhumu miti. Haa ta'u malee, akkuma Arabni jettu, "Maa laa yudraku julluhu laa yutraku kulluhu", wanni tokko yoo hunda isaa waliin ga'uu dadhabanillee xiqqoma irraa haa tu'nuuf jecha tattaaffii gochuutti jirra malee wanni kun seenaa guddaadha, seenaa bal'aadha, seenaa amata dheeraati. Akkuma ammaaf duratti dhageessan, sheeyni isaan qaraatii keessa taqriiban hanga waggaa 40tti akka hin fuune nu himanii jiranii. Akkasumas ammoo qaraasisa irras immoo eega qaraasisuu eegalanii waggaa yookaan amata 41 oli. Kun gaa seenaa sadarkaa yoo sa'aa muraasa keessatti yookaan ammoo guyyaa gabaabaa keessatti haasa'anii goolaban ta'uu hin danda'u. Haa ta'u malee garuu sheeka keenya haguma dandeenye uummanni keenya ka biyya keessa jirus ka biyya alaa jirus barumsuma xiqqoo tokko yookaan ammoo kakka'umsa tokko irraa argataa, seenaa sheekotaas yookaan adeemsa qaraatiin biyya keenyatti itti adeemaa tures waan tokko tokko hubate jechumaaf tattaaffii gochuutti jirra. Egaan sheeka keenya, mee gara keessanitti hin deebi'a. Seenaan halaqaan ilmii biyya keenya, biyya Itoophiyaa kana keessatti jalqabamte mee wanni beekamu yoo jiraate, yoo hattan guyyaa akkanaati, bara akkanaati jechuu yoo dadhabamellee, zaman akkanaati jedhanii akkuma dimshaashaatti yookaan akka waliigalaa tokkotti haasa'uun hin mala. Seenaan halaqaa ilmiidhaa biyya keenya keessatti jalqabamee yoomirraa jedhameetu kan himamu seenaa ilmii keessatti yookaan immoo seenaa barsiisa diina islaam kana keessatti? الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على من لا نبي من بعده وعلى آله وحزبه وجنده، وبعد. Kuni waan qubeen keenya dur hin jirreef jecha namni cufti waa taariika wahii katabee nu hambisee hin jiru. Wanni akka taariikatti namni dubbatu walumarraa dhagayeeti, haasaa walii daddabarsuuni dhagaa. Haga faana dhoonnee jirrutti ree islaamummaan seenuun biyya kanaa mashuhuurii Madiinaa, Madiinaa seenuu dura jechuun beekamaa. Achi as islaamummaan tun itti saalan bakka cufa gayuu baattuu malee diriira atuma deemtii, hamdii rabbiiti. Ilmiin halqaa kun kitaaballee xaalaannee kitaaba akkasiin nuu himuun garre, haga ifii odeeffannee faana dhoonee jirrutti ji'a olii ka daawwee karaa ji'a kanaan fagoo jirti. Mufti Daawud fa, Jamaal Al'aanii fa zamana san ni jirti. Beeta Zabiid deemanii achirraa ilmii baranii deebi'anii asitti qaraasisan jechaanii dhageenya. Kitaaba isaanii ka fatwaallee maktuuba tokko tokko hin garra. Achumarraa gad diriirtee jaaniba keenya biyya Baalee ka je'amu kana awwalli halqaa kaanii fi dhagaye halqaa Sheekh Hussein. Sheekh Hussein amma namni anaa jinatti akka Nabi Iisaa gabbaru gabbaru kana, sheekha inni mudarrisaa, nama xalabaa qabu, nama ilmii qaraasu, nama ijoollee walitti qabee qur'aana qaraasisu jecha in himanii darasoota isaanirraa. Sheekh Muhammad Miskiin ka jedhan faa, Laazimul Bakri mu'addina isaa jedhanii, Laazimul Bakri faa, Suufiyyi Umar faa, jara kana ammallee jaaniba gaara Kubbaayyoo ka achi dirree Sheekh Hussein fuula deebi'u kana naannawa isaa masaajida hedduu himanii, masjida tokko gaara Kubbaayyoo san bakka kooraa fakkaattu san gubbaa darasaa isaanirra nama tokkotu achi jira jedhanii, masjidillee ijaarame achitti muudatti deebisanii, masjidallee kan namni ittiin salaanne masjida dhagaa jiranuu jedhan warri naannawa san jiru. Namni sun qaadii darasaa Sheekh Hussein, qaadii darasaa Sheekh Hussein nuun jedhani, Bahral Ilmi akka waan jedhanii na fakkaata maqaan isaati. Tokkolleen gaaruma san jala Ma'ruuf, Sheekh Ma'ruuf jedhanii jira. Masjidni isaanii kanuma dhaga'aati, kan namni ittiin salaanne jinni itti qabate jedhanii naannawa sanitti namni muuda godhee je'u. Akkasuma gaara xiqqaa tokkotu jira gaara Kubbaayyoo kana cinaa, laga tokko jira gaara Barcee jedhanii, gaara kana jalatti layni jira. Laga sanillee xaaliba isaanii jedhanii masjidni kanuma dhaga'an ijaarame jira. Salaanni ittiin salaatamuu muuda deebisanii naannawatti jinnii sodaatanii akkasitti jedhanii aasaarri kun ni jira xalabaa isaaniiti. Aasaara diini kun waa mushaahadi. Ammallee Sheekh Muhammad Logomoo jedhanii, darasaa isaanii jedhanii, bakkuma mazaazaa amma Haroo Lukkuutti naannessanii jedhan kana achi keessa Sheekh Muhammad Logomoo jedhanii darasaa isaaniitti achitti awwaalame jedhanii jira. Nama xalabaa qabu, nama da'waati, nama gizee san keessatti namni tokko Sheekh Iisaa jedhanii biyya Bookee tana jira, biticii biree wannaa tana bulbula daa'imaa kana, bulbula daa'imaa kana. Hallalcha jedhan kan nama sakkarsiisu. Duratti gaa kamiriin Oromoo daadhima tana daa'imuma kana bulbulaniiti booka jedhanii waatti godhanii akkasitti dhuganii. Isii hallalcha jedhan namni sun. Sheekh Hussein inkaara irratti godhe, bitiin tun yoo nama sakraansite bulbulli kun haraama. Haraama jedhanii irratti inkaara godhan jechuu dhageeny, salaatatti ajajan jechuu dhageeny, taariika isaanii yoo laalan min ulamaa'il qarni thaani ashar ani nama Sheekh Hasan Abii Bakrii jedhan arge, warra dhaamoleeti. Inni darasaa sheekha keenya Sheekh Hasan Sheekh Muhammad Xaahir. Dur gizee nu ilmii fiqihii jammarruuhu isaan nama minhaaji irra deddeebi'ee fuudhe, oolaadallee qabu. Ilmii hadiisaa kanaaf na bira dhufanii haga ama 3 na bira turan. Naaf odeessan duuba an jaarsa tokko biyya keenyatti dhaqqabe. Maqaan isaa Elemaa je'aniini, alladhii taqawwasa, ka akkana duydi isaa dullumaan gad gooboo tahe, inni sun ilma Habiija je'ama, Habiijan sun ka jaruu bowwee, jaruu bowwee sun ka isaa qotatu Sheekh Huseenitti dhufan, biyya dhaamolee sanitti. Jama'aa waliin deeman je'an, xalabaa waliin. Akkasitti biyya san dhufnaan Sheekh Ibraahim Dhaamolee ka je'an nama isaan duraati, achitti qabaramanii jiranii, qabrii isaanii tana mee nu garsiisaa, irra salaammannaa je'anii. Namni durii kun faatihaallee irratti qara'a. Waan kanaa jecha gaafannaan jaarsa achii qotatu sanitti dhiyaatti, jaarsa san gaafadhaa je'aniin. Jama'aa waliin jaarsi kun jaruu bowweeti. Jama'aa waliin hoggaatti dhufan korma booqaan qotata. Kormi kun tuuta tana garraan baroode je'an. Maal siin je'e booqaan ka jaruu bowwe. Ujoonatti suuta rabbuma sii guuta. Naafsillee nuurri waliin garraqe je'e ka fuqraan je'u san. Jaruu bowwee sani. Nama haganaati taarikhni isaa, umrii nama sadiiti. Umrii nama sadiiti muhaqqaqi kun. Akkana biyya keenya kana fayyaduun isaanii, salaatatti ammaruun, ijoollee walii qabanii barsiisuun, namni odeeffate gurraa qaba. Illaa annahu saahibu xariiqatiin jechuu ni dhageenya, xariiqatul ahmadiyyaa jechaa ni dhageenya. Waan kanaa malee karaa kanatti ilmii nama facaasee, nama biyya keenya kana keessatti diina gad dhaabe, waan eegasii namni gaatii duubaa dalage kana dalagaa isaaniitii miti, min ulamaa'inaa jechuu nama halqaa dura isaan dhagaye. Isaan durallee Sheekh Muusaa je'anii jira. Sheekh Muusaa san isaanilleen waa irraa qara'an je'anii gaara gadiit gubbatti qabriin isaanii jirti. Cinaa qiblaa gaara Gindhir kana, katamaa Gindhir kana. Achi durallee Sheekh Haaruun je'anii, Sheekh Sa'id je'anii, Sheekh Muhammad Siree je'anii namni jijjiru ka maqaa sheekkanii kana in himanii ilmii akkana ta'sisanii qaraasisan jechuun dhageenye. Diida'a keessattillee zamana fagoo akkasitti Sheh Alii Quluu ka je'an Qur'aana barsiisaa, akaakiyyeen Abal Mahaasiin Sheh Ahmed je'anii isaanirraa qara'an jechuu dhageenye. Taarikhni sun achii fagoo gizema Sheh Huseen san natti fakkaata, hoggaa laalanii haga 300, amma 300 irra dabruun oolu. Hagana biyya teenya kana keessatti eegasii zamana as aanu dhufa Minilik duratti Sheh Ahmada Wallo ka je'antu isaanis biyya Wallooti ka'anii Guraagee keessa qubatanii, achii ka'anii Diida Aabee qubatanii, achirra Baale bakka Doobbee Abbaa Hamiidoon Galgaluu je'an, Gololcha Jaarraa cinaa bakka sanitti ilmii zamana guddaa qaraasisan jedhan. Halqaa darasoonni isaanii Sheekh Abdulqaadir Qixo'oo faa, Sheekh Aliyyii Baafamoolaa jedhanii, Sheekh Abdulwahaab Arroofaa abbaa isaanii faa jara kanatti qara'ee biyya keenya karaayituu kanatti Sheekh Ibraahim jedhanii, haroo Sheekh Ibraahim jedhanii ta isaan qotan garree, masaajidallee ka isaan jaaran garree darasaa sheekha saniiti, Sheekh Ahmad Walloo jedhanii ilmii guddaa qaraasan jechaa dhageenya. Sanirraa wahlumma jarran as deemee Sheekh Muhammad Saanii Elelleefaa akkana ulamaan ka gara keenyaa kana tartiiba kanaan ka dhageenye eegasii faca'ee ulamaan hasiree hin qabu gaahi gizee amma nu qaraatii jammarru san Sheekh Hasan, Sheekh Muxaahir, Sheekh Hadir, Sheekh Abdul Jaliil, Sheekh Hussein Rahuu, Sheekh Muhammad Jaarsoo, Sheekh Saafii warra Dirree, Sheekh Abdullaahi Aboosaraa kun ulamaan gizee nu dhaqqabne kun fagoo. San durallee sheekha keenya Sheekh Muhammad Amiin, Sheekh Mahmuud, Sheekh Muhammad Qaaso ka jennee darsii duraa keessatti dubbanne, Sheekh Muhammad Qaaso, Qaasoon sun nama Sheekh Ibraahim jedhaniitu darasaa qabatee itti dhufe jedhan. Bulchanii keessumsiisanii namni sun ilman arganne jedhanii, amannilleen dheerate, umriin fagoo jedhanii, gara 80 ta'uuf akkana dubbatanii, sheekni kun darasaa qabatee dhufanii isaanirra bulanii keessumsiisanii du'aayii godhaniif, ilmaan 7 sii kadhatuu wayyamoo tokkicha maqaama torbaa sii kadhatuttu sii caala jedhanii, umrii kiyyaafuu danda'ee torban guddisu, mee tokkichuma maqaa torbaa naa kadhadhaa jedhanii, Qaasoo saniif Sheekh Muhammada Qaasoo ka jedhan Rabbi kennee qaraasisan jedhan. Baratanii qaraasisan jedhanii, eega sanii silsilaan ilmii haga ammattuu kunoo ilmaan Sheekh Muhammad Amiinilleen akkasumatti kunoo nama tadriisa jiru, asumaahuu kunoo Hadaamaa kanatti ka qaraasisan akkasii. Gaafasillee jirti jecha, ilmiin gaafa sanillee jirti jecha turtee, waan taarikni hin katabamaniif jecha wahuma dhadhageenya dubbanne. Halaqaadhuun tun ilmiin bakka qaraamtu tun immoo fannii adda addaa qaraamtu. Fanni adda addaati. Fanni qadiima kana hedduu ilma al-arabiyyaa fi fiqa shaafi'ii kana qara'ama. Mee ulamaa'iin reefu waan akkaataa darasaanii, rakkoo mashaqqaa darasaan itti dabru gaa yeroo darasummaa waan haasoytaniif san agarree jirra. Ulamaa'iinumtuu biyya keenyaa kun iyyuu akkuma beekamu egaa namni baadiyyaadhaa, namni waa'ee halaqaa ilmii kana beeku ni beeka, kaan ammoo hin beeku. Haalli ulamaa'iin itti jiraatu maal fakkaata baadiyyaa keessatti? Gaarii, alhamdulillah. Keessattuu damooza waa kennee waa gargaaree waa jedhu hin jiru. Jiruun isaatis akkuma jiruu darasaatiin addaatii miti. Gaarii, biyyi keenya kun Rabbi ammallee diin isaan keessa haa tursiisu, bal'ina diinii duniyaa misoomaa nagaa Rabbi isaan keessa haa tursiisu. Ulamaa'iin hin kamajanii, ulamaa'ii hin barbaadanii, karaan barbaadaniin dura ulamaa'ii kalawa'aa warra Qur'aana bichaa qaraasisu kana akkuma jiruu biyyatti lafa qonni jiruttis lafa kennaniifi haraashii godhanii qonna qotaniifi akkasitti qaraasisuu danda'an. Lafa gammoojjii ta horatanitti harree bishaaniin koorichaa waraaban godhaniifi horii isaanii ijoollee ifiitiin tissisiisanii akkasitti jiraachisanii, horii itti kennanii, intala itti kennanii akkasitti qubsiisaa turan. Aadaan sun haga ammattuu mustamir. Lafa kennanii fi fuusisanii intalatti kennanii qotanii fi qaraasan. Akkasumaan as dhufe. Darasallee akkuma amma jenne sanitti afraadan tokko tokkoon qaryaa baasanii fi qananimaan as gahe diinan kun karaa saniini. Haa ta'u miti, amma aadaan sun adoo jirtuu, akkuma reef jenne san adoo markaza godhanii. Maal rakkoo maaltu jira jettanii yaaddan amma isin amma tahaddiyaan yookaan ammoo rakkoon halaqaa ilmii tana mudataa jiru yookaan of duratti mudachuuf deemaa wanni jettanii isin amma mulaaxaa Aqabaan maaltu jira mee? Aqabaan ammoo haala mulaaxaa godhe haga laalcha kiyyatti hamileen duratti nama lafaa ka'uu naa kadhadhallee yoo jiru ilma naa kadhadhaa jiru, ilma diin qabu yaa Rabbi sii haa kennu jechaa jedhanii, hogga ilma san argatellee awwallaalan hafee naa haa baratu ilmi kiyya je'eetti haati diin an barbaadde, abbaan diin an barbaade, du'aa illee godhanii akkasitti qur'aana kana kennanii, ilmi sunis hamilee godhatee achirraa halqaa ilmi itti ka abbaan waliin deeme ilma san geessee waliin qara'u jira. Jabaateti namni je'aa hawwii diinitu jira. Ilmi lafaa ka'ulleen baratuufi hawwa. Sadarkaa diin kan argee, mi'aa diin argeeti, duniyaattillee fuuldura daara aakirattillee diin malee wanni namaa tolaan jirtu je'ee hamilee jabduu san namni qaba. Amma hamileen sun laaffatteeti namni akkasumatti adoo diinaa sanii hawwii akkasii hin dhabin kanuma qabu akkadaamii baruu ilmii zamanaa akkasitti baranii namni akka duniyaan karaa duniyaa kanallee sossaa argatu jedhanii hamileen namaa guddaa gamana deebitee, ijoollelleen qaraatiin guddaa adoo zamanni jiru akkadaamillee qara'uu adoo dandayan, deebi'anii qura'aanallee qara'uu adoo dandayan, hedduu namni achi qulqullaa'uu aqabaan takka ta'an argu. Lammeessan hamileen nama ammalleen duniyaa gartee, duniyaan cufti akka ganda tokkichaa taate wal dhagaye, namni jiru, namni biyya ambaa deemee jiru argelleen argee homaa akka abaluu tahaa deemet ala deemet duniyaa tana kassabee warra duniyaa qabu fakkaadhaa jecha itti hamileen deebiteet namni ka qur'aana qara'ee fixee ilmii tana waa jammarelleen zamana fiirra taakkuu kaa'ee ama 3 amat 4 hagana ilmii tana shaagalee sanii achi deema jechatti qaasirul himmaa ta'e. Namni himmaan namaa ni gabaabbatte. Silaa xuulal amaliin barbaachisuu jedha kitaabni nama ilmii barbaaduuf malee, nama ilmii barbaaduuf ganaa fannii tana qara'ee, tana qara'ee, tana qara'ee, tana qara'ee, tana qara'ee, yoo Rabbi fedhe barsiisa jedhe hamilee dheeressuun xaalibal ilmiif barbaadamtu malee nama kaaniif xuulal amaliin barbaachisuu jedha. Gabaabsetti namni amma muddaa ilmii gabaabset hawwiin isaa gara duniyaa deebitee tanaan rakkinni wallaalaa dhufinnaa jecha. Ammallee lafa katamaa, lafa ifaa qabdu, lafa ammoo bakka bultiillee gaarii qabdu tana barbaada jama'aan. Kanatti hedduu tamkiinan argatu. Yoo dhufe tashwiisha birallee seena. Kanaan rakkinni argaminnaa namni ammaa ala keessa deemu ka deemu wanuma waan duniyaa dubbata. Waan duniyaa dubbata, waan ilmii namni lafa kaa'e rakkinni ilmii tana dhufinaa jecha gamanaan hin sodaadha. Ulamaan jiru in deema. Umriin namaa in deema. Yoo waarraa bakka hin bu'in, aalimni tokko yoo deeme ilma isaa ka bakka bu'u hin garre, kanaan rakkinni dhufinaa jecha hin sodaanna. Rabbi haa oolchu. Hulul mee maaltu mala? Akkama isin jettani jiruunuu nama magaalaatti nama dhiibuun, akkasumas immoo shabaabni akka zamana durii san hirsiin ilmii kun, gololli namni ilmiitti qabu, futunni namni ilmiitti qabu gadi bu'uun, jiruu magaalaa jiruu baadiyyaa sanarra filachuun, himmaan namaa xiqqoo gadi bu'aa ta'uun, duniyuma kanaayyuu namni jiruu duniyaa tana filachuun kunuu akkuma jirutti ta'ee waanuma jiraati egaa beekamaadha. Haa ta'u malee ammoo mee gama kaaniin ammoo sodaan biraallee hin jira. Halaqaan ilmiidhaa kun biyya keenya kana keessatti akka Itoophiyaatti nuti koolleejjiin diinii, yuunivarsiitiin diinii Maahidni diin hin jiru. Amantiin biraadhaa dhibba hedduu qaban. Amantii uummanni Islaamaa garuu takkatti hin qabu. Uummanni 50,000,000 ol jedhamee yaadamu jechuudha. Haa ta'u immoo ilmiin kun har'a ilmiin hadiisaa, ilmiin lugaadhaa, akkasumas ilmiin nahwii yookaan fiqhiin, funuunni diin al-islaam kun kan inni hanga har'aa turuu danda'eeni ulamaa'iin kuni baadiyyaa keessatti halaqaa kanaan qabanii sadarkaa kanaan gahuudhaani. Of duratti ammoo dadhabinni keessaa kan amma jettan kun osoo jiruu, dabalata immoo ammallee dhiibbaan alaallee jiraachuun hin mala. Halaqaata kana dadhabsiisuuf yookaan akkasumas balleessaa deemuuf qabsoon jiru. Mee maaltu furmaata ta'a? Maa hiya al-huluul? Maaltu furmaata jettanii wanni isin yaaddan? Mee isin waan egaa keessa jiraattanii ammallee keessuma jirtan, yeroo barumsa irraa kaatanii hanga sadarkaa zamana dheeraa barsiisuu kana keessatti waan isin hedduu argitantu jira. Umriin ofiifuu madrasaadha. Akka haalli yeroon kun amma yeroo namni teekinooloojiin kun bal'atee, namni gara elektirooniksii kanatti bal'inaan deebi'eeti. Mee maaltu fala ta'a jettanii yaaddan isin akka keessanitti? Halaqaa ilmiin kun akka inni ta'asiila godhatee akka inni hin cinne, maddi ilmii kanaadha akka hin gogne, akkamitti yoo dalagne, yoo akkamitti sochoone ilmii kana dhalootaa dhalootatti akka inni darbu gochuu dandeenya jettanii yaaddan? Kun silaa amriin Rabbi harka jira. Azalitti wanni Rabbi dabarsellee hin jirti. Nu quban qabnu. Haa ta'u miti, haga humna keenyatiin akkuma salafni keenya dabarsetti karuma barsiisatiin barsiisuma kanatti jabaatu. Gorsallee ilmaan keenya, haati dura ilma ifii manatti diin barsiifatu, ta Qur'aana beektu jira, yookaan illee kalawaa ganda jira. Akkuma salafni keenya kun kalaawii Qur'aanaa jabeesse, awwala ijoollee hoggaa isaan mana qiraatii mootummaa deemanii galan, ganama achi dura gizee kana manatti Qur'aana barsiifatu, tawhiida barsiifatu, halaawaa ilmi'ii garsiisu, mi'aa ilmi'i, waan ilmiin taate garsiisu. Ammallee yoo jabaatan gargaarsa godhaniifi hadraa ilmi irratti gargaarsa godhuufi, ammallee gargaarsa godhuufi gargaarsan biratti akka amma duratti darasaan baadiyyaatti heddummaattee jettu, amma waan katamaatti heddummaatteef jecha irra deddeebinee waan kanaa mana bultii isaanii masjida jiruu cufa biratti godhu, mana bultii, mana dhiqaanaa, mana nyaataa achi godhanii, bukaara nyaanni isaanii kaayamullee akkatti bilcheeffamullee waan kana mala godhanii, zakawaatuma Islaamaa kanarra kanaan jabeessanii, tahfiida achumatti nama waa haffazullee godhanii, beeytii godhanii fi Qur'aanni kun akka haffatamu, akka ilmiin baramtu, haalaan illeen akka baramu, akkasitti karuma taaliimatiin juhdii godhanii, haadha irraa kaasee abbaa irraa kaasee akkasitti karuma barsiisatiin malee halliin biraa ka jiru kanaa mul'atu nama argutti hin jiru. Barakallahu fiikum. Mee insha Allah dhumarratti gaa osuma nutti mi'aawuu wanni martinuu yeroo qaba gaa, yeroon isinis ammoo karaa deemuuf deemtanii, dhumarratti wanni isin ummata Islaamaa, abbaa fi haadha dhaamsitan, dhaamsa gootan, ergaa dabarsitan ilmii kanarratti gidduun seenu, lammaffaa achumaanis ammoo dargaggoota Islaamaa kanaa, ijoollee dargaggoodhaa fi ergaa isin dabarsitan ilmii kanarratti, diin Islaam kun maal akka ta'e silaafattuu namni numa dhagaa, garuu yoo baratan malee haqiiqaa diin Islaam baruun hin danda'amu, yoo wallaalumaan namuu eessan gahu, dura abbaa fi haati ijoollee kennuu irratti akkuma isin amma reefu seenaa keessan dubbattanii haati keessan Rabbi rahmata isaanii haa godhu hagam tokko isinitti ifaajanii sadarkaa kanaan isin gahan bu'uura isaanitu isaaniif isiniif ta'e haadhaa fi abbaa eegasii ammoo shabaabaaf akka ergaa nu dabarsitanii inshaa Allah kanumaan xumurra Rabbi fedhe barakallahu fiikum. Kana silaa namuu in beekaa haqni ilmi abbaa irraa qabu maqaa bareedaa baasuu tarbiyaa gaarii irratti tarbiyaa diinal islaamii irratti guddisuutu irra jira haadha abbaa irra. Mukni jallinnatti dhalate guddatu hin diriiru. Hogguma ijoollee san diinaa qabsiisanii kijibni haraam wanni ka ma'aasin akkanaa haraam jechuu manuma barsiisanii qur'aana barsiisanii ilmii haga achitti danda'amuuf barsiisanii eegasii qaraatii in danda'amtii amma rakkoo namni keenya himatu ijoolleen akadaamii qaraatii wal bira tashiishaa jedhanii himatanii tashiishan qabu gisee akadaamii qara'ee irraa deebi'e zamana guddaa jira katabatti ijoolleen fixxuu zamana kana keessatti qura'aana barsiisuu ilmi barsiifatu irshaada kennuufi ganama adoon kaane adoo qursiin goone dura zamana guddaa jira qaraasifatuudha. Ijoolleen tatti qulqullooftee qaraa namni tokko ijoollee hedduu qaba torbaa saddeet qaba. Kun adoo adda ijoollee qoodullee hin tahin qulqullaa'ullee numa danda'a barnoota diinal islaamitti keessa ka qulqullaa'ullee ni jira haga haja'a irraa qara'eeti diin lafa kaa'u miti. Diin lafa kaa'u miti. Diin ka lafa kaa'amuu miti. Ruuhii teenya akka jasada ruuhii hin qabneeti namni diinaa ifii dhabee diinaan ifii barnoota malee hin tolu. Barsiisuun diin awwaluma haadha abbaan barsiisanii eegasi halaawaa ilmi yoo arge inninuu itti tarkaanfata. Taani rabbi itti kadhatuudha. Ta shabaaba islaamaa. Ta shabaaba islaamaa alhamdulillaahi rabbil aalamiin rabbi du'aayii ummanni godhullee allahumma aslih shabaaba almuslimiin jecha qunuuta keessatti godhan san qeebalamuu isii garree shabaabni islaamaa amma galata rabbii ka galchinu akkasumatti itti fufanii diinaa kana baratuudha. Baratanii amma ka bakka gahee silaa 12 fixee achii sadarkaa sanii olitti dabarelleen ka qara'ee aalima tahee ta'liifa nun dandeenye allafu jira ni beekna akka gaarii itti jirtanii rabbi bakka jirtanitti shabaabal muslimiina gargaarsa isinii haa godhu diinaa rabbi akka jabeessitan jenna. Amma obboleessi keenya Sheek Kamil Nuuruu nama gizee duraa san amata bara 71 moo bara 72 achi dhihaata gizee san ijoollummaan nama na biratti qara'e 81 na bira qara'e achitti ilmii hadiisaa bareedduu baratanii achii deemanii akadaamii bakkaan gahanii waan cufaahu gahanii sadarkaa amma jiran kana jiranii qara'uun akadaamii naman dhoorkitu jechaa fi ilmi naman dhoorkitu jechaa fi lamaanuu walitti namni ni dhaqqabata jechuufi jaaniba diin darbu'uu miti jecha akkana rabbi rabbi kadhanna amma. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونستعيذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا ربي يا Yaa Allah, akkuma nuu ballamte diinaa kana, innaa nahnu nazzalna dhikra wa innaa lahu lahafizuuna jett, ballama keessa yaa Rabbi nuu guuti. Yaa Rabbi, bakka hin gayinillee nuu gayi. Yaa Rabbi, biyya keenya biyya nagaa nuu godhi, biyya salaamaa nuu godhi, biyya misoomaa nuu godhi. Harbii biyya biyyatti himan adda addaa, waan akkanarraa, qaaxii himan, zalzalaa, waan akkanarraa Rabbi najaa nu haa baasu. Tika ifiitiin Rabbi nu haa tiisu. Biyya keenya biyya nagaa, biyya walii rahmatu, guddaan xiqqaa rahmatu, xiqqaan guddaa kamaju Rabbi nu haa taasisu. Ka namni silxaanii qabulleen nama kaanii rahmata godhu, ka kuunillee wal dhagayu Rabbi nu haa taasisu. Salaamaa Rabbi nu haa baasu. Rabbi rooba nu haa kennu. Biyyi keenya biyya misoomaa haa taatu. Biyya barnoota cufa qabdu Rabbi haa taasisu. Allahumma ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. امين امين امين، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بارك الله فيكم sheeka keenya. Egaa Rabbiin isinillee umrii nu haa kaa'u. Rabbiin akkuma ilmii keessan kana duniyaa yookaan biyya keenya kana keessatti facaasee, Rabbiin ka jannataan akkasitti jannata firdawsiin Rabbiin jazaa isin haa deebi'u. Aafiyaa guutuudhaan ammallee qaraasisaa ilmii katti jirtan kana daran caalaa qaraasistanii ulamaa'ii gurguddaa kana booda isinirraa boolla Rabbi isin haa godhu. Egaan daawwattoota keenya, akkasumas immoo dhaggeeffattoota keenya, sagantaan nuti Sheekul Mashaayikh, Sheeka Sheekotaa wajjiniin, Sheek Yuusufii wajjiniin itti turre yeroo nu dirqisiisee asuma irratti xumuruuf deemna. Egaan sheeyni keenya waan gurguddaa, seenaa gurguddaa bishaan warqeetiin barreeffamuu haqa godhatu wanni isaan nu kaasanii. Seenaan kun seenaa oodiyoodhaan yookaan sagaleedhaa fi viidiyootti waraabamee qofaaf osoo hin ta'initti, of duratti ogeessi warri seenaa akka gaariitti barreessan tokko tokkoon hordofanii kitaabatti jijjiiranii maxxanfamee dhaloota as deemuuf seenaa taa'uu qabu jennee amanna. Egaan of duratti yoo Rabbi fedhe sheeka keenya halaqaa isaanii bakka isaan itti qaraasisanitti dhaqnee darasoota isaaniitii wajjiniin sagantaa wajjiniin akkasumas hojjenne jennee yaadna. Egaan egaa sagantaa har'aa isinii dhiyeessine kana dhaggeeffattanii yookaan akkasuma dhiisuu waan hin ta'initti, tokko tokkoon seenaa dhageenye kun ka abbaa ilaallatu jira, kan haadha ilaallatu jira, kan ilma ilaallatu jira, kan hawaasa ilaallatu jira, kan ogeessa ogummaa adda addaa qabu sadarkaa adda addaa jiru hundi isaa gahee mataa isaa qabu waan ilaallatu jira. Martinuu as keessaa gahee isaa barbaadee waan isarraa eegamu gochuutu isarra jiraata jedheen ergaa dabarsa. Anis egaa sheeka keenya wajjiniin kanin haasawaa gaafiif deebii gaggeessaa ture obboleessa keessan Kaamil Shamsuu. Akkuma isaan reefu tuquu yaalanii, darasaa bara 1981, 82 hanga waggaa sadii afurii xiqqishoo isaan biratti qaraanee gara ilmiitti deebinee, Rabbiin isaanis umrii kaahee nunis waan adda addaa bira dabarree har'a sheeka keenya bira teenyee gaafii kana dabarsuufuu kan nu gahe Rabbiin keenya galatoonfanna. Egaan uummanni keenya insha Allah akkuma sheekni keenya jedhan hanga ilmii kana qara'ee qaraasisee ulamaa'ii kabajeen kabajaa guddaa argataa deema. Gaafa ulamaa'ii irraa fagaatee ilmii irraa fagaate immoo xiqqeenya, gadaantummaa fi akkasumas immoo hacuuccaa adda addaa jala jiraachuun isaadha waan hin hafne. Sabni kamuyyuu dura kan inni bilisa bahu, bilisa bilisummaa sammuus ta'e, bilisummaa qaamaas, bilisummaa qabeenyaas, waan adda addaatiin kan inni dagaaguu danda'u yoo barumsa irratti xiyyeeffannaa godhee qabeenyaa qabu, dandeettii qabu, umrii qabu, waan qabu guutuu isaadha barmoota kana osoo addaan hin foohin, kun ka diiniiti, kun ka duniyaati, kun akkaadaamii osoo hin jedhin, martinuu diinal islaam irraa waan maddeef, Quraanaa fi hadiisa irraa waan maddeef, maraa wal bira deemsisee, wal cinaa deemsisee yoo gara kanatti kan deemu taate Dagaaginni misoomni biyya kanaatis guddinni uummata keenyaatis yeroo gabaabaa keessatti mirkanaa'a jennee yaadna. Kanaafuu isinis Rabbi isin haa kabaju, umrii Rabbi isin haa kaahu, ilmaan keessan keessatti Rabbi barakaa haa godhu, wal'aala biyya keenyaa Rabbiin haa balleessu, beekaa keenya Rabbiin barakaa itti godhee umrii isaanii nu haa dheeressu jenna. Kanuma irratti gabaabbanna. Sallallahu alaa nabiyyinaa Muhammadin wa alaa aalihi wa sahbihi ajma'iin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Ustaaz Kaamil Shamsuu Sheeka Sheekotaa Sheek Yuusuf Ciroo yookaan Sheek Adam Alii Qumbii wajjin turtiin inni taasise kana fakkaata ture. Sheeka Sheekotaa keenya irraa waan hedduu ni baratan jenneeti abdanna. Sheeka Sheekotaa Sheek Yuusuf Ciroo seenaa isaan dabarsan keessatti bu'aa ba'iin imala ilmii keessatti isaan dabarsan kan hedduu gara nama nyaatu, kan hedduu nama barsiisu, kan hedduu nama bohaarsu ta'uu isaa argineeti jirra. Maal irraa baranna, maal irraa hubanna, dhalootaaf maal dhaalchifna kan jedhu nu bira jirti jechuudha. Egaa torbee kanaaf sheeka sheekotaa keenya kutaa 1 hanga 3 itti fufsiisuun kan isin biraan gahaa turre kana fakkaata. Itti aansuudhaan torbee itti aanu sheeka sheekotaa ammas Sheek Aadam Tuulaa Harargee imaluudhaan qabannee isiniif dhiyaanna jechuudha. Sheek Aadam Tuulaa maal qabatanii nuuf dhiyaatu? Ogummaa isaanii, hayyummaa isaanii maalirraa baranna laata kan jedhu torbee itti aanu qabannee dhiyaanna jechuudha. Ana wajjin turtiin goone kana fakkaata. Akkuma torbee dabre yookaan torbeelee dabarsite keessatti ol ka'an ol ka'anii fuudhan jennee isiniif dhaamne, sheeka sheekotaa keenna hanga dandeenyeen hanga itti dhiyaannuun irraa haa barannu, irraa haa barreessinu, haa kunuunfannu. Maaliif laayibrarii keenya jenneeti jirra. Sheeka sheekotaa keenya hanga dandeenyeen itti dhiyaannee waan isaan barbaachisuun akkasuma waan dandeenyeen cinaa dhaabbannee isaan irraa ogummaa isaan qaban haa horannuun dhaamsa keenya jechuudha. Sagantaan har'aaf qabadhee dhiyaadhe kana fakkaata. Torbee Sheek Aadam Tuulaa qabadhee isiniif dhiyaadha. Ammaaf goola beetiin jira. Torbeen torban gaarii isiniif haa ta'u jechaa gamanumaan nagaatti isin jedha. Horaa bulaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Rabbii nu badhaase sadarkaa ambiyaatti saanaanse disee faarse qur'aanaan beekatu jaala walaala isaa dhufee wal madaala isaa wal madaala hayyuu yoomiyyuu dureessa guutee jira ilmiin qooma isaa keessa rakkoo hundaaf ogeessa kanaaf ulamaa mihnuu jabeessa. Kun miidiyaa raadahaa, raadahaa, raadahaa.